Yeroo jalqabaa surprise ta'aa waan ta'eef rifattaa jechuudha. Amma rifachuun amma gakkee wajjin. Argaartaa garuu. Wallahi argaan jiru. Si amanaan jiru. Wallahi argaan jiru. Garuu kennaan Laa xiqqoon inni gamna. faata qalladinaa sin. Ish. Ijarraan si eegaa. Narraa eegibbo. Ijarraan si eegaa. Surprise yeroo jalqabaatiif ta'edha. Waan si gammachiisu rabba. Garuu wanti sun si gammachiisu shakkaan jira wallahi laazim. Maaf nan gammachiifne ree? Beekne bakka mee nan laata. Maatii isaa akkan ittiin baaneef immoo. Eegaa beekaadha bare wallahi. Waan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya jechuudha. Har'a hiriyaa kiyya qaalii surprise ajaa'ibaa jira jechuudha. Hanga isheen maali maal jettu. Surprise dha. Isheen surprise dha yeroo jalqabaaf dhufte. Yeroo hedduu jechuudha qofaa kun ayyaana baasa. Har'a garuu baay'ee natti tolee jira. Baxaamii natti tolee jira. Iskeerbiillee kun ittiin ija ishee hidhee jechuudha. Naaffanuu magaalaa. Affanee jechuudha amma isheen surprise sanaan gaggabdutti. Akkatti surprise godhaa jechuudha. Namni Bahareenii keessa jirtan kulliin keessan kottaa bishaan dubbisaa. Surprise taatanii. Surprise argattu. Akka faatee kanatti jechuudha. Qoosaan hin jirtu misoo bira dhufanii surprise malee galuuni. Innaa isheen kun Faaxee Tube jedhamti, yuutuubii ishee meeshiniin godha, yuutuubii koo jalatti sheeriin godha, seenaa daawwadha. Bahareenii keessa jirti. Yuutuubaroota Bahareenii lamaan jechuudha warri kun. Ijoolleen yuutuubii bitachuu barbaadan. barbaadanis akkasumas ijoolleen birrii argachuu Yaa birrii isin ergiti. Uffata waan barbaadanii ajajachuu dandeessu jechuudha. Silkii kiyya Tiktookii irraa ishee argattu, Faaxee Tube jedha tiktookiin ishee. Karaa tiktookii isin waraabna jechuudha tiktookii ishee irratti. Wallaahi birrii baay'ee bareedaa, birrii bareechitee ergiti. Uffata minaaminii ammas immoo nama Bahreenii keessatti jechuudha ganaa waan gaarii waan ajaa'ibaa hojjechuuf deemtudha. Sin darbuu hin qabdu, yuutuubii ishees daawwatuu qabdanii. Innaa Faaxee irraa nafina ijoolleen Bahreenii keessa jirtan firii viizaa qabdi, barraa hojjetti, waan barbaadan jechuu dandeessu. Manas kottaa nu dubbisaa. Eeyyoo. Akkuma misoo dhufee dubbisa sanii kottaa nu dubbisaa. Misoos kottaa dubbisaa. Kottaani. Kottaa dubbisaa. Eeyyoo. Surpriseiin qaba. Surprise godhamti jechuudha. Akkas dubbadhu ishee. An Turkaa badee. Turkaa badee. Rifachaa jirta. Surprise jennaa Rifachaa jirta. Gammachuun isaa gaha. Garuu wallaahi wanni an xalabe sunillee waan guddaa miti, limmoollee osoo taate kennaan Indee xiqqoo hin qabdu. Kennaan ikkoo yoo waan barbaade ta'ee Yaa. yaaduun Uffata. qofiyyuu waan guddaadha waan akkas ta'eef. wallaahi. Wanni sun Waan garuu itti ta'uuf dhiisuu isaa shakkaan jira. Wanni sun ishee gammachiisa, isheen gammachiisu. Akka na gammachiisu immoo hin beekan. Mana gammachiisa. Inshaallah ni ilaala bakka amma ija Isinis ija ishee. qabadhaa achi. Ija qabadhaati maal jedhaa tilmaama. Okay? Isa booda Ni ilaaltanii jechuudha wajjinumaani. Innaa ijoolleen viizaa barraa hojjete jechuu barbaadan illee ishee dubbisuu dandeessu. Ijoolleen Ishee viizaa barbaaddan akkasumas abbaa manaa keessan biyyarraa yoo fidachuu barbaaddan, maammadoo keessan harka qabattanii baaraniin keessa fiiguu yoo barbaaddan. TikTok irratti waraabna kun yaada bareedaadha. Akka innaa amma bakka jechuudha. Gara Booddee surprise. amma surprise itti viidiyoo nutti dheerata. Kun fooxaa finnee dhufnerra ija hidhadhu. Moo si Anumatti hidhataa? hidhadhu? Si yaadhu ishee. Afuufi dhibbo. Ana kan kana hunda sitti godhaa waan ta'eef. Isaan ofumaa fide. Ammaa fide booda. Yeroo majammaraatii fi Yeroo jalqabaa surprise ta'a waan ta'eef. Rifattaa jechuudha. Amma rifachuun amma gakkee wajjin. Argaartaa garuu. Wallahi argaan jiru. Si amanaan jiru. Wallahi argaan jiru. Okay, surprise fideen nufa. Mataa. Ati dubbisiin ammasitti. Waan isheen natti fiddu hin beeku jedhee. Waan isheen natti fiduu deemte hin beeku, maaliif iyyuu gaa. Subhanallah, wallahi yaa Rabbi yaa Allah, dukkanni kun akkam nama sodaachisa. Hogguu hidhatanii ta'an miti. Ee wallahi. Okay. Surpriseiin ishee kana isheen ilaalaa hin jirtu. Garuu waanuma jabaa wayii seene fa'aa ittiin gaama miila nama cabsuun galchitanii innaa isheen haa bantu jechuudha. Bani. Maal jettee Natti tilmaamaa jirta garuu? wallahi hin beeku. Walla. Wallahi. Wanti xixiqqoo. Amma ani akka ati tun ilaalin bantuun barbaada bar. Ituun ilaalin akkamitti hin banaree? Bantee maal akka ta'e tilmaamuu qabda. Tilmaamaan maal jettee yaadaata? Daabboodha itti kun. Daabboodha jechuuf deemti malee. Waan nyaatan hin jaalladha waan ta'eef yookiin daabboo yaani. Daabboo akkasitti shigi surprise godhaan jiru garuu isheen daabboodha jette. Gantu baate Garuu amma waan nyaata. cimaadha wanti kun. Indee? Waan cimaadha illee hin jedhu garuu kennaan Laa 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 inni xiqqoon qabda. ulfaata qalladinaa sirri. Ish. Ijarraan si eega. Narraa eegibbo. Ijarraan si eega. Inni akkataa jechuudha. Bakka amma bani jechuudha. Maal akka ta'e wajjin. Wow, maashaallah, isa akkasitti iyyuu ilaalla. Sitti laala. Yaa Rabbi isa ishee gammachiisu haa ta'u. Bakka bani nama. Ol siqiitii akka isaan arganitti akka koo kanatti. Misoon dheertuudha ati dheertuu waan ta'eef. Kanarra taa'e. Wayii carra. Lakkasi Surpriseiin banamaa jira. Rakkoon qabu irraan mura yoo dheerate. Surpriseiin banamaa jira. Banamu harka cabacabaa. Banamu banamu. Nani dheesseetani halkan tokko guutuutu irraa buleedhaan surprise kana hidhaa ture jechuudha. Surprise yeroo jalqabaatiif ta'edha. Waan si gammachiisu rabba. Garuu wanti sun si gammachiisu shakkaan jira wallahi laazim. Maaf nan gammachiifne ree? Ganne bakka mee nan laata. Maatii isaa akkan ittiin baaneef immoo. Eegaa beekaadha bare wallahi waan meeqaan inni shigaseeta. Mata wanti kun prank ta'uu nafu. Yana kaartoonii duwwaa ta'uu yeroo shakkaarti. Shakka. Hin danda'ama akkoo bare sobanii waan akkasii shigini walitti kennuun. Kanaafiyyuu. Shakkaara taane. Ay, cituu dide, cituu dide. Bakka viidiyoon nutti dheerata sin gargaara. Kukkuti bakka. Walumaan bira geenyeerra. Halkan tokko guutuu hirriba dhabee kun ammallee qodaa sadaffaa. Mana manatti bisaa jirtu bara. Qodaa madaan mana keessaa guureetti nutti geessu. Wow. Wanti kun Wow. Tokko banni tokko kanaadha. Ilaala. Tokko kanaadha dhumarra hiikte isin agarsiifti. Yaa Rabbi gaazexaa taasisii mootii keessa hin gaafanne wallahi laazim. Kootiidha. Maal godhatti hin dabareen shakkaara. Maasha Allah. Sitti taala. Ta'a. Uffattee itti agarsiifte daawwattoota keenyatti. Ishee. Amma tafee jira. Ilaalaa jira. Tokko tafee jechuudha. Yoo itti ta'uu baate Uummata immoo mana finaa kottaa. Mana misoo kottaa bakka. Mana misoo. Wow. Gurdiidha jechuudha kun immoo kootiidha walirratti. Maasha Allah. Shuufuuni. Ayyoo sitti ta'e jechaan gammada garuu amma gammachuu hin qabu. Kan uffadhush. Cufiga. Uffachuu dhattee jirti jechuudha uffaticha. Isheenis surprise naaf dhufte wallahi garuu YouTube ishee irratti jechuudha kan ishee mukanii qabnu. Kan ishee kiyyara dachaa meeqa caala surprise isheen naaf dhufte. Wallahi maallaqa sana sin gargaara jedhuutti hin jira diduu jirti wallaansoo ol qabu jira. Abbaa uffatu hin beeku jechuudha. Uffattee haa dhuftu garuu itti ta'ee sanaan shakka wallahi. Xiqqoo narra waan xiqqoo qaama qabdu na fakkaatti. Ijoolleen Bahreen keessa jirtan jaarsa keessan fidachuu, obbolaa keessan fidachuu, nama barbaadan free viisaan fidachuuf ishee dubbisuu dandeessu. Faaxee Tuubiidha. TikTokii ishee Faaxee Tuub jedhaatti barreessaati. Ni argattani wajjin viidiyoo ni waraabna. Amma uffattee haa dhuftu isinitti hin garsiisa. Hayi Faaxeen nuuf jirti. Wayyaan itti ta'eef dhiisee isaa shakkaa walle. Duri shuwaye. Wallaahi billaahi itti ta'e jechuudha. Moodii isheen gaafanne hin ture. Beektii moodiin kiyya bakka. Indee kana booda safara kiyya barreessa. Wallaahi maashaallah. Uuma sitti hin ta'u nan gata jedheen isaa baa ture. Naman jaalladhu jechuudha. Waa yeroon isaaf godhu ofiillee dirqama waan isaa fakkaatu godhachuu hin qabu. Uffata sanyii kanaa bitadhee jira. Anillee uffadheen dhufa. Innaa misoon kunoo surprise ajaa'ibaa na gootee maasha Allah galatoomii hundi keessaniyyuu jajjabeessaanii subscribe godhaa. Surprise yeroo jalqabaaf hin ta'edha. Baay'ee isaan gammade waanan jedhu hin qabu. Galatoomiin jedhaanii. Misoon nama baay'ee gaariidha. Subscribe godhaanii. Ijoolleen Baareenii keessa jirtanus immoo misoo jajjabeessaa akkasumas immoo bakka warri jaarsa keessan fidachuu barbaaddanu akkasumas immoo. Ijoolleen warqii faa bitachuu barbaaddanus warqii original hello naan jedha. Haasaan harkaa badeeraa, gammachuu waan nama harkaa gatee. Raayyaa Abbaa Maccaa, misoona dhuftu. Misoon dhufaa jirti. Ilaalaa waan isheen fakkaattu. Wow, maasha Allah. Hello Allah. Wal fakkaataa wayyaan keenyas. Wow. Bareedeera. Jaarsa qabdi immoo sila. Diqaa. Diqaa eenyuun? Baatee na arga. Kana barbaadu jiru. Sitti toleera wayyaan keenya? Wallahi match baay'ee bareeda. Wow. እንዴ shaggaadha. Maasha Allah, kunoo misoodhaan misi na fakkaattee dhufte beekaati. Jechuudha yaa. Matchiidha. Wow. Na akkasii wayyaan keenya wal fakkaataa wal keessanitti agarsiifadhu viidiyoo irratti yoo mul'anne ta'e. Booda immoo kanuma ishee uffatte naan jettani waan amana waan ta'eef. Laalaa amanaan, anis kan koo kunooti. Yaa. Maasha Allah, baay'ee bareeda. Yaa, kennanii xiqqoon qabdu jedhan egaa. Kana caalagaa suuqii masaabanuu dhiiste mure. Kandee kanaaf iyyuu baay'ee bareeda. Subscribe godhaa, misoo jajjabeessaa, hundi keessan iyyuu share, like gochuun dagatinaa, subscribe godhaa. Waa xaafaa jira. Xaafaa. Yaada keessan. Taalluun naqabee immoo jira. Homaa miti. Isinitti dabarsite iyyuu. Xiqqaa isinitti yoo hin dabarse immoo Homaa miti. Akkoon qabu shaayii dudduubu. Xuruudha.